Haqa Muusaa nama tokko. B. Haqa maatii beeku, haqa ilmaanii beeku, haqa jaartii beeku, haqa ollaa beeku, haqa firaa beeku. Kuni diin isaan dhufu akkanaatu akkana qaba. ورحمة هذا النبي صلى الله عليه وسلم، أماس رحمة نبي كنا نبغى رحمة إسان. بالأطفال Nabiyyii xiyyeeffatu, xiyyeeffannaa jabduu amma dubbisaa turre tana daa'ima irratti xiyyeeffatan. Maaliif? Tokko, qalbuma daa'ima sanii tiisuuf, fedhii fi ilaalcha qalbii daa'ima sanii tiisuuf akkana godhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ammallee garaa isaa laafuuf, dhugaa agarsiisu, goggoginaa fi gara jabeenyaa fi kanarraa fagaatanii. Wa innaka la'alaa khuluqin aziim. Namni akka nabii ta'uu danda'u waan jiru numa fakkaata malee. Namni maal jee? Rabbi subhaanahu wa ta'ala wa innaka la'alaa khuluqin aziim jee. Haala guddarra jirta Rabbiin ragaa ba'eef. Namni haala gaaromminaan, haala tolomminaan, namnillee nama garii ragaa numa bahaa beeka. Barattoonni tokko tokko illee haala bareeduminaan illee ni badhaafamanii beeka. Namni Rabbiin ragaa baheef Nabi Muhammad qofaa jira. Wa innaka la'alaa khuluqin aziim. Abbummaan fedhe, barreessaan tokko, saayinsiin tokko, abbuma fedhe duniyaa tanarraa haala bareedaa isaa ka Rabbiin ragaa baheef Nabi Muhammad malee jiru sallallahu alaihi wasallam. Haala isaanii kana jala deemnee daa'ima xiyyeeffadhu. Wayuhaadiihim, ijoollee waa kennaniif, hadiyyaa kennaa daa'imaa kennan, mataa ijoollee haa haxaawan, gara laafina agarsiisa. Daa'imatti hoggaa dhufan mataa tuqanii, mataa haxaawanii bira dabran. عن انس رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ارحم الناس بالصبيان. Irra nama daa'imaaf rahmata godhuuti jedhan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Anas kun daa'imummaan isaan bira dhufanii, nabi bira dhufee sallallahu alaihi wasallam amata 9 nabi tajaajile, amata 9 khaaddame. Haala amala isaaniitii fi waan isaan tahan guutuu isaatu beeka. Nama hedduu daa'imaaf rahmata godhan, wal ciyaali, maatii ufiitiif. Amma nama hedduu maatiif rahmata, nama daa'imaaf hedduu rahmata godhu nabiin je'ee Anas kun irraa hima. Mee rahmata isaa laala hadisa dhufu kana. An Ibn Abbaas radiyallahu anhuma qaal: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أتي بباكورة الثمرة، midhaan yeroo dura bilchaatu, boqqoollos haa ta'u dura bilchaatu, asheeta yeroo dura inni ga'u san, timiras haa ta'u, cinabas haa ta'u, asheeta dura keessaa gahe sahaaban muranii nabi bira fidan sallallahu alaihi wasallam. Ufillee nyaatan. Gizee dura midhaan asheenni dura gahe odoo ufii nyaanne, ka dura bilchaate muranii nabi bira fidan sallallahu alaihi wasallam. Hoggaa akkasi bira fidan, nabiin sallallahu alaihi wasallam ija isaanirra kaayanii, hidhii isaanirra kaayanii asheeta san, "Allahumma kama areytanaa awwalahu faarinaa aakhirahu" jedhan. Ni eeybisan, biyya eeybisan, ooyruu eeybisan, misooma eeybisan. Nabiyyi ajaa'ibaati. "Yaa Rabbi, midhaan kana akkuma jalqaba isaa nu garsiifte xumura isallee nu garsiisi" jedhan. Dura asheeta keessaa bilchaatee beeka, gana midhaan ooyruun hin bilchaanne. "Yaa Rabbi, akkuma jalqaba isaa nu garsiifte xumura midhaan kanallee nu garsiisi, kana gayaan oomishan nu taasisanii" eeybisan. Ni eeybisanii beek. Akkana ture manguddoon dur. Akka isaan godhantu xiqqoo bareedaan ta'in malee, ani daa'imummaan beeka, asheenni gizee dura asheete osoo hin nyaanne hundee wajji buqqaasanii bakka isaan geessan santu bareedduumi, bakka qabrootaa, bakka lillaataa achi geessanii du'aa itti godhanii. Odoo sila achi geessuu baatanii hadiisuma kana wajji walitti tokko ta'e. Manguddoon midhaan yoo eebbifte, dura qammastee yoo du'aa itti goote, miskiina, waan bareedaa ture beek. Hoggaa tana du'aa itti godhaniit. Joollee xixiqqoo laalanii joolletti kennan dura dura. Wanni waan haarawa asheenni amma dura gandan seenne amma bilchaatuu deema. Asheeta san odoo ufillee hin dhandhamne daa'imatti kennan dura. Agartanii ilaal? Daa'ima kennan dura xiyyeeffannaa daa'ima kennan. Maaliif dhiiroo? Namni waan haarawa xixiqqoo akkasii jaalatu nama guddarra dura ijoolleedha. Namni muuza reebu hoggaa arge muuzatti fiigu akkana hoggaa mana hogga muuzni dhufe nama guddarra ijoolleedha. Waan san beekan asheenni kun waan haarawa amma dhufe waan ta'eef dura daa'ima kennan. Ammallee munaasabaan bakka kana jiru Akkuma asheenni kun asheeta, ijoolleen tunilleen asheeta, daa'imni kunilleen asheeta ilmaan namaati. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال كان الناس إذا رأوا أول الثمر قاف صحابة قدا نبي خينيا صلى الله عليه وسلم هقا مدان درقه مدان درقه سن ويت أرقن Jaa'uu bihi Rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam muranii nabitti fidan. Midhaan keessaa ka dura bilchaatu jira beeku. Muranii nabi fidan. Nabiin fuudhee Allahumma baarik lanaa fi thimaarinaa. Yaa Rabbi firii teenya keessa barakaa nuu kaa'i. Wa baarik lanaa fi madiinatina. Biyya teenya ta madiinaa tanallee barakaa nuu godhi. Wabaarik lanaa fii saacinaa waan nuti wahiin saffarru sugudaa fi muddii fi waan wahiin saffarru hunda xaasaa fi yaa Rabbi barakaa keessa nuu kaayi jedhan. Du'aayii godhannu. Du'aayii akkana fakkaatu. Namni biroolleen har'allee qabeenya ummataa eebbisuun, qabeenya ofii eebbisuun, biyyaaf du'aayii godhuun, biyya eebbisuun, wabaarik lanaa fi madiinatinaa waan namarraa barbaachisu ilaa an qaala barakatun ma'a baraka maal taate barakatun ma'a barakaa jedhaniin Ijoollee xixiqqoo laalanii daa'imatti kennan. Asheeta san daa'ima kennan. Kennalleen daa'ima dursan. وعن سلمة بن وردان قال رأيت أنس بن مالك صحابة نبي صلى الله عليه وسلم خا إسان جل قدة سن أما سقل تجاجل سن أنس كن Joollee isaa harka fuudhuun arge, daa'imman harka fuudhu. Fasa'alanii anilleen harka na fuudhee ati warra eessaati naan jee, man anta ati eenyu naan jee jedha, mucaa kanaa jedha. Faqultu mawlaa li banii Leeyf, mawlaa warra banii Leeyfiitiin jeen mataa kiyya hoggu sadii na haxaawee Anas bin Maalik waqaala baarakallahu fiika rabbi barakaa si haa godhu jeen ilma barakaa si haa godhu jeen. Daa'ima hoggaa argu namni akkana eebbisa. Du'aayii godhaaf. Ni gammachiisa. Mataa nama haxaa'uun akka nama garaa namaa laafeen nama agarsiisa. Sa'idaa mucaan sa'illaanuu ani namni natti ni xiyyeeffataayi. Edaaniin kun xiqqoo wayya'a waan ji'u qalbii isanitti uuman. Namni hundi edaa naaf rifata, namni hundi na jaalata. Waan ju'u odoo afaaniin hin dubbanne hujuma saniin keessatti uumna jechuudha. Hawaasni akka daa'imman kana jaalatu akka hin jibbine daa'imuma namaata akkana godhaa beeke anas. Hadiisa nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam Yuusuf bin Abdallah ibn Salaam gudeeda isaanirra na teessisanii mataa kiyya na haxaawanii jedhe. Daa'imni kun irraanfanne gocha kana. Waan isaa daa'imaa nabiin sallallahu alaihi wasallam isa godhe san gaafa guddatellee hadiis akka hadiisa nuu himee bar mataa na haxaawan asirra na kaayatanii je namni nama miidhee ta'us ka tola sii oole ta'us hin dagattuu beek daa'imni galata beekaa beek hin dagatu. Wayu'akkidu ala sidqi ma'ahum wani nabiin sallallahu alaihi wasallam nurratti jabeessan Daa'ima dhugaa akka itti dubbannu, dhugaa akka itti haasoynu nurratti jabeessan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akka daa'ima irratti hin kijibne kana nurra jabeessan. Hadiisa Abdallah ibnu Aamir qaala da'atnii ummi, guyyaa tokko haati tiyya na yaamte jedhe. Nabi alayhi salaatu wassalaam qaacidun fi beeytina, mana keenya taa'aa jiran nabiin. Nabii mana keenya taa'uu haati tiyya na yaamte. Faqaalat ta'aala ucxiik, koottu wayin sii kennaa jette. Waa sii kennaa koottu jettee daa'ima yaamte. Maal jedhaniin nabiin sallallahu alaihi wasallam? Maal kennuuf barbaaddee jedhaniin? Maal kennuuf feetaa? Daa'ima yaamte kana maal kennuufii deemtaa jedhaniin. Qaalat ucxiihi tamran, timiran kennuufii deemaa jetteen. Faqaala amaa innaki low lam tucxiihi shay'an, wahin sii kenna jettee yaamtee odoo ka ittin kennin haftee, kutibat alayka kidba, kijiba tokko sirra galmaawa jeen, kijiba tokko sirra galmaawa jeen. Namni daa'ima qabu guyyatti hoggu meeqa kijibnaa bara? Nama Rabbi rahmata godheef ganama yoo haati yoo ilmoon jala iyyite, karameellaa sii bitee, maarroo sii bitee, shokolaattaa sii biteetiin dhufaa taa'ii jettiin. Akkas gootii beek, abbaanis akkas godha, kijibee hambisa. Waan akkanaa sii bitee, waan akkanaa sii biteen dhufaa taa'ii jaan. Jalaa hafa ilmoon sun. Booda hoggaa odoo inni bitaafuun deemu duraan isii beek. Qalbirraa waan hin qabneef hin binne. Hogga inni dhufes mee shokolaattaan jee mucaan, ammas kijiba lamaanii. Amma har'a maarroo ta'eetiin maarroo ta'ee dagadhee boruun bitaa jedhaa yoo fedhe ammas. Umrii kijibaan guddate mucaan sun. Ijoollee akkas hin godhina hadara. Waan akkanaatiin sii godha, waan godhuun deemne waan akkanaatiin sii godhan jiin. Yoo mucaan kun umrii kijibaa haa ta'uu feete malee. Amansiisi, yoo hin qabaanne amansiisi, hin qabu amma yeroo argadhen sii fida jeen. Akkas godhi. Daa'ima kijiba hin barsiisinaa. Baay'ilama hin guunne hin seeninaaf. Saahiba tokko biyya Ingilizitti mana isaatti qissaa tokko naa hime. Gizee hedduun himaa oola. Namtichi sanii mullee hin fedhu, maqaa isaa kaasuu hin barbaadu. TV tu mana isaa banaa jira. Ka'abaatu mul'ata. Ka'abaa warra xawaafu fi kana agarsiisa. Guyyaa tokko bakkiti ni bareeddi beeki, Ka'abaan tun hogga TV keessa laalan waan akkasi bareedu hin jiru. Intalti xiqqoon takka, miciyyoon xiqqoon isaa saahiba kiyyaa, abbaa bakka tana na fidii jetteen. Guyyaa tokko bakka jarri waan babbareedduu hogga wanni irra argan bakkuma bashannanaa seete, bakka kana na fidii jetteen. Insha Allah si fidaa jeeni bar. Miskiina. Insha Allah si fidaa jee, zamanni deeme, inni dhugaan hin jennee beek. Gaafa maallaqa argadhen si geessallee odo jee, bakka tana maallaqa malee hin dhaqanii, maallaqa horii wayyaa nu feesisa, gaafa maallaqa argadhen si geessa yoo jettee maal rakkoo qaba? Egaa badala kijibdurra yoo akkana jette yoo dides kanuma fudhachiisuu qabda. Yoo dides haa iyyuu numa dhiifta malee kijiba maaltu fide? Insha Allah je'een, zamanni ture dagatee inni walumaanuu zamanni dheerate. Guyyaa tokkos waarra barbaadde, abbaa waa naa godhi jetteen. Insha Allah je'een. A'aa, insha Allahn kun ni turaan jiin jette. Insha Allahn kun ni tura jette. Ka duraa san turraa ture ka Ka'baa sun. Insha Allahn jiinaa baabaa, insha Allahn kun ni turaa jette. Namatti hin kijibinaa jarana, ijoolleetti hin kijibinaa, ijoollee dhugaatti himaatu. Nabiin akkana dubarsa, silaa odoo koottu wahin sii kennaa jettee mucaa yaamte kana waa kennuuf baatte, kijiba tokkoo sirra galmaawaa jeen haadha tana. Eega akkas taateree nuti guyyaa kanatti kijiba meeqan nurra galmaa? Rakkoon teenya ammas ganamatti kijibne, galgala hogga deebines kijibuu qabna mucaa jalaa ba'uuf. Hin goone waan san. Maa godhuu dhabde abbaa yoo jee, kijibuu qabda ammas. Borus kijiba kijiba irra dabal. Kijiba kijibaan wal'aante. Namni kijibaan manaa bahe kijibumaan gala. Miskiina. Ijoollee akkas hin godhina. Amala sobaa ijoollee barsiisuun shari'aa dhaame. Innal axfaala, ijoolleen, yuraaqibuuna suluuka alkibaar, adeemsa nama guddaan laalti ijoolleen. Ijoolleen zamana qabdi, daa'imni zamana qabaa beeki, ka afaaniin hin dubbanne. Ka ijumaan waa laalu. Wama haadha abbaan hojjetan hojjetu. Zaman akkanaa qaban haadha abbaa hidhatan. Ijoollee sobuun gaariimi. Gowwoomsulleen gaariimi. Waa hedduu wanni nuti ijoollee biratti akkasi dubbannu gizee garii bareedu yoo isiin iyyite sossobnee ussiisuudhaaf, yoo isiin waa barbaaddee waa kajeelte sobnee bakka san dabarsuudhaaf, haasawni haasoynu hundi haasawa dhugaadhaa ka kijibni keessa hin jirre ta'uudha qaba. Bakka kanatti haati qaceellotti of eeguu qabdi. Abballeen qaceelloo of eeguu qabdi. Umriin daa'imaa kijibumaan jiraatte yoo jedhan ni malatu. Guyyaan baay'ilamni isaanii guutame ni hin jiru. Hogguu duraatuu guutuufillee ni kajaame. Ufumarraa cal'isiisuu, ufumarraa ussiisuuf godhame malee dhugaafii miti. Fuula duraaf ka dabre dabre daa'ima kijibarratti akka hin guddifne dhugaa itti haasawanii dhugaa wajji jiraatuun bareedaadha. ويترك للصغير فرصة نبي عليه الصلاة والسلام carraa kennaniif ijoollee. Ijoolleen gariin isaanuma bira hogga warri fidu kana ni tattaphatti ijoolleen gariin. Ijoollee tana nabuma wajjinuu sallallahu alaihi wasallam akka taphattu carraa kennaniif hin dhoorkan. Gizee garii ijoolleen namuma guddaa kanaa'u yoo areeda isaa tuyxee, yoo waa mataa isaa tuyxee, yoo waa wama takka waan haarawa inni, yoo waa mobaayila inni harkaa qabu, yoo waa sa'aa inni harkarraa qabu daa'imni tuttuyxee taphachuu barbaaddi yeroo garii. Yeroo san loluu ni dhabu, ijoollee qalbii cabsuun barbaachisaa miti. Dhisi jedhanii qalbii cabsuun barbaachisaa miti. Maaliif akka namarraa fagaatu yoo kophaa jiraatu kophaa itti dhagayamtu agarsiisa. Akka kophaa edaan bakka tanaaf barbaachisaadhaa miti. Nama guddaa kana bira dhufullee edaan qabu je'ee gama kophaa bahutti isa oofa. Kanarra itti seeqanii akka nama galatoonfatee gammachuu qalbii daa'imaa sanirra naquu gaarii. Jaynoomsuu barbaachisa. Akka inni nama guddatti makamu dhiheessuu barbaachisa. Daa'ima nama bakka nama guddaatiin ari'anii beeku. Dur zabana dur biyyi nagaya qabdi. Ijoollee bakka namni guddaan jirullee numa fidanii beeku. Haa waa barattu ta fidanis ni jirti. Yeroo garii namni ijoollee bakka nama guddaatiin ni ari'antu. Deemaasi kun bakka nama guddaatiin maaltu balagee jedhanii xiilaa fudhatanii mukarra baasan ijoollee. Bismillah kolkolaa. Wanni sun bareedaa mi beeku. Ijoolleen daa'imman bakka namni guddaan jiru tana dhufuu qabdi. Yoo waa barnoota geesse teessee waa baratti nama kanarraa. Namni ilmaan hin qabne hin jiru. Ijoollee bakka namni itti wal gahurraa akka gandi keenya saree ari'utti ari'uun barbaachisaa miti jedha. Gammachuu maaliif jaynoomsan ijoolleen akka nama guddatti makamu jaynummaa itti kennan akka nama guddarraa muuxannoo fudhatan. وقد حدث مثل هذا مع النبي صلى الله عليه وسلم gadaa nabii keenya waan akkanaa argame sallallahu alaihi wasallam. أم خالد بنت خالد ابن سعيد بن العاص أتي النبي صلى الله عليه وسلم بثياب فيها خميسة. Huccuu takka fidan nabi bira sallallahu alaihi wasallam. Uffata jechuun uffata kana keessa huccuu uffata buburree tokkootu keessa jira, gurraacha fi adii ka of keessaa qabu. Uffata xiqqaadha. Uffata xiqqaa kana nama guddaaf hin ta'u, uffata xiqqaa kana eenyuuf kenninaa jedhu. Uffata daa'imaati. Ol fuudhanii uffata kana eenyuuf kennina jedhan nabi sallallahu alaihi wasallam. Ummanni ni callisarree, eenyu nama maqaa dha'uu hin dandeenye, abaluu kennaa jechuullee hin dandeenye, ni callisan ummanni. Eenyu huccuu tana, uffata kana kennina hoggaa jedhan ni callisan. Hogga isaan callisan nabiin maal jedhe sallallahu alaihi wasallam? I'tuunii bi ummi Khaalid, deemaa ummi Khaalid naa fidaa jedhe. Ummi Khaalid daa'ima tanaa beeka, haadha Khaalid jedhaniin. Fa'utiya bihaa tuxmalu, ol fuudhanii ba'atanii miciyyoo san nabi bira fidan. Uffata san harka fiitiin fuudhanii mijiyyoo xiqqoo san uwwisan harka fiitiin. Akkamiin yaadata miyyoo sana keessatti? Miyyoon seenaa qabdi. Haadha abbaa seenaa qaba. Saniif yaadata. Uwwisanii maal jedhaniin? Sanah sanah jedhaniin, waa bareedduudha jedhaniin. Huccuun bareedduudha jedhaniin. Daa'ima sanii. Fazahabtu al'abu bikhaatami nubuwwa beeyna katifeehi. Milikkata xumura nabiyyummaadha nabiin ceekurraa qaban. Waan akka sumudaa wahii qaamuma isaanii rabbi akkasii uume. Xiqqoo qaamarraa ol ka'ee akka waan khaatamu nubuwwaa jedhanii maqummaan siitu. Nabiyyoon nabiyyummaan sirratti khattamamte jechuudha. Laa nabiyya ba'dii, nabi booda nabiyyiin akka hin jirre khatmi sumudaa godhamee jira. Asirraa qaban. Waan xiqqoo qaamarraa ol kaatuu takka. Miciyyoon uffata uffattee oduma as naannoytu waan isaan khaatamu nubuwwaa ceekurraa qaban saniin taphachuu seente. Abbaan kiyya naan lolee jette. Dhis jee abbaan miciyyoo lole. Nabiin maal jee sallallahu alaihi wasallam? Da'ahaa, dhiisi jedhaniin. Hin loliniini, dhiisi jedhaniin. Yeroo garii uffatuma akka shaal kana ka qamisa hin qabne waanuma akkasii faa uffatan yeroo garii. Dhiisi, hin loliniini jedhaniin. Irraa dhoorkan nama sana. Haa taphattuu jedhanii dhiisan. Maal jedhaniin? Ablii wa akhliqii jedhaniin. Huccuu tan si dhiiftee haa dhumtu akka jedhan tokko hin jiru. Du'aayii hoggoo huccuu haarawaa bitatan maal namaan jedhan? Huccuun tun ati hafii, huccuun haa dhumtuu. Akkas eebbisanii bartu ijoolleen hoggoo huccuu haarawaa bitan si dhiiftee haa dhumtu jedhaniin. Ablii wa akhliqii jedhaniin. Huccuu tana fixi, ati boodatti hafi jedhaniin. Miciyyoon sun akkanumatti umrii dheerattee zamana boodaa kana hunda dhaqqabde jedhan, du'aayii sun qeebalamtee. Uffata hedduu uffadhu jechuun fixii tanas fixii uffadhu, tanas fixii uffadhu, yeroo dheeraa jiraadhu jechuu ta'e. Yogga ijoolleen gizee garii xabi'aa ijoollummaati qaama waan waa tuttuyxe, moobaayilas haa ta'u, sa'as haa ta'u, ijoollee san oofaarra baasanii qalbii cabsuun bareedaadhaa miti. ويتوعدهم ويتوعد من يدلهم على فعل المنكرات، نبين نلولنين nama daa'ima badii dalagu irratti kaasu, nama karaa badii daa'ima barsiisu, nama daa'ima karaa badii qabsiisu, jecha fokkataa qabsiisu, hujii fokkattuu daa'ima barsiisu ni lolan nabiin sallallahu alaihi wasallam. Rahmata rabbiin daa'imaa godhe, daa'imni itti gaafataman qabu. Hanga ballagutti itti gaafataman qabu daa'imummaa keessatti. Dilii irraa hin gaafataman, badii takka irraa hin gaafataman. Nabiin maal jedhan sallallahu alaihi wasallam? Rufi'a alqalamu an thalathatin. Nam sadi qalamni hamtuu isaanii hin katabuu jedhan. Nam sadi qalamni malaayikaan silaa hamtuu fi toltuu barreessitu sun nam sadi qalamni isaaniin hojjatuu hin barreessu jedhan. Maraata hamma fayyutti. Maraataan marfuu alqalam jedhaniin. Qalamni hamtuusaa hin barreessu eega maraateerraa. Odoon maraatin ta dalagaa ture immoo sun galmee isarra jirti. Ta eega maraatee immoo hamtuun ittiin galmooytu hamma fayyutti. Namni rafee qalamni isaa hin jiru hamma dammaqutti. Tanaaf Nabi sallallahu alaihi wasallam namni salaata irraa rafe yeruma dammaqetti haa salaatuu jedhan. Namni hirribni isaan dabre jechuudha. Akkuma rafeen hirribni isaan dabre yeruma lafaa ka'e sanitti haa salaatuu jedhan. Qalamni salaata dabarsite jiru sun ittiin katabamne achitti. Niyyatanii immoo hadiisa kana gara maleetti hiikanii yeroo subiin ga'uudhaaf daqiiqummaa muraasni hafe. Yoon rafe subiin na dabraa oduu beeytu. Yeroo zuhriif waa xiqqoo hafe, keessaawuu yeroo soomana kana namni warri juufaan halkan ni beeytaami, warri kuni toora sa'a 4 fi 5 kana hirribni itti dhufan. Yoonin amma rafe zuhriin na dabraa odoo beeku yoo rafe itti gaafatama, sanitti gaafatama. Namuma tokko normal ka rafe hirribni injifatee subii ta'us maghriiba ta'us salaanni tokko isa dabre yeruma lafaa keessanitti haa salaatuu jedhan, qalamni isaa fuudhame jechuun maanan isaa akkas. Daa'ima hamma ballaguutti jedhan, amata 15 ol dabree hanga ballaguutti hamtuun ittiin katabamtu, toltuu yoo dalage immoo toltuu sawaban hirkata. Dalagaa Rabbi keenya ajaa'iba! Hamtuu ittiin kataban, toltuu ni katabaniif. Ammoo masgida dhufee abbaa wajji yoo salaate, haadha fi abbaan fuudhanii umraa geessan, sawaabni sun ni katabamaaf, haadha abballeen sawaaba argatan. Hamtuu yoo dalage immoo ittiin katabne. Rabbiin subhaanallah rahmata isaati. Hamma fedhe daa'imni xiqqallee haa ta'u, abboonni warri daa'ima guddisu takkaa haati ijoollee san macsiyaa dalaysiisuu hin qabdu. Xiqqaadha jettee dilii dalaysiisuu hin qabdu. Agartanii, islaamummaan waan irraa dhoorke dalaysiisuu, akka farshoo khamrii obaasuu, yoo munkara tokko tokko, badii takka takka dalaysiisuu, yoo sijaaraa akka xuuxu taasisuu, waa arrabsuu fi waan fofokkataa afaan kaayanii ijoollee waan akkanaa qabsiisuu ni dhoorke abbaa duuba. Ilmi kun ammaaf ittillee katabamtuu beeki yoo jeellee, suma ka jechisiisetu itti gaafatama malee isattillee katabamtuu beeku. Ammoo hammam takka isa miidha namni farshoo ijaan laalaa guddate, gizeet abbaan dhugu laalaa guddate, yeroo takka takka ufumaafuu moggaan kajeelu. Mee gaafa guddate akka maal irraa kajeelta? Kana qaata qaama godhate jechuudha. Saniif ilmoo daa'ima badii dalagu irratti dirqisiisuun dhoorkaadha. Hadiisa kana dhaggeeffadhu. An Ibni Abbaas radiyallahu anhumaa qaal, qaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam: kullu mukhmirin khamru. Wanni aqlii nama sattaru, aqlii namaa dhoysu, akka uf hin beeyne taasisu khamriidha jedhamtii jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waanuma beekamtuu takka qofaame, waan jiidha akka bishaanii ka dhugan ta'us, waan nyaatan ta'us, waan funyaanitti fuunfatanii nama sakraansu ta'us, ka marfee godhatan ta'us, hundi isaa kullu muskiriin, wanni nama sakraansu hundi khamri jedhamtii jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wanni aqlii namaa sattare, aqlii namaa tana akka uf hin beeyne taasise, gosuma fedhee haa ta'u, ilaa qiyaamaan dhaabatu khamri jedhamaa jedhan. Waman shariba muskiran, qajeeloo dhageeffadhu, guyyaa tokko si fayyada. Namni waan nama sakraansu dhuge uf macheeyse, bukhisat salaatuhu 40 sabaahan, salaanni guyyaa 40 yeroo sanitti irraa darbamte. Yoo itti deebitee sakraante ammas 40 darba, itti deebitee sakraante 40, maaltu jira ugaa dhumeewu jechuu bara. Sakraanumaan fixxe salaata jechuudha. Namni waan sakraansu dhuge salaanni isaa guyyaa 40f irraa irratti jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa'in taaba, yoo tawbatee gama Rabbii deebe, Rabbi tawbaa irraa qeebala. Waan san dhiisee tawban dhugaatii dhiisu. Tawban qamaatii dhiisu. Tawban sijaaraa dhiisu. Kataminaa siimaa kana. Xuuxaatuma Rabbi nurraa haa dhaabu, bitaanii beeki, mirgallee hin godhani. Hidhillee xiqqoo jallisanii akkana. Rabbi nurraa haa dhaabu jechaa xuuxaa moo sirraa hin dhaabu, sit dabalaa'u. Kataminaa siimaa kana. Sirraa akka dhaabu feeta, waan san matarraa naannefattee darbuu qabda. Yaa Rabbi narraa dhaabi jette achi booda. Natti hin deebisin yaa Rabbi. Warri haraaru yoo araadu yoo suusii qabu gaaf tokko ta'anii du'aayii godhan. Aboo timboon tunis nu cinqite. Abba as jala kaa'u. Abba asitti fufju. Abba xuuxu. Wanni tun mana nurra ijaaratte. Wanni bar bifa hedduu qabdii beek. As jalas ni kaa'anii bar. Hidhii jala. Funyaanitti manguddoon surrata jedhaniin. Hin agarree manguddoo isin baadiyyaa namni dhufe hin jiru. Gooti manguddoon tun. Bar sun faan ficuma sammutti nayxaa bar. Bar waan fokkataa akkamsee. Kun ammoo ni xuuxa. Abootan boontiin boontu nu cinqite abaaraan ta'anii qabu. Darbaa namuu waan kiishaa qabdan jedhan ta horjoo sanis taas jala kaatan san waan akka horjoo wayii kal'oorraa hodhanii itti tolchan. Taan ammoo buqqee xixiqqishoo ti naqanta. Hunda guuraa haa darbinu ka baakkeetaas baakkeeta haa darbu ka horjootis horjoo haa darbu jedhanii fuudhanii gabbahanii darban. Tokko warra shawwadaa jira, warra faradaa, warra shawwadaa jira. Waan tana ganama yoo itti deebine hin beeynu je'ee bakka argutti darbe asuma buuse. Bakka ganama fuudhuu danda'u. Murti guutoo matarraa naanneffatee qarretti kutte. Warri matarraa naanneffatee darbe hundi ni dhiise. Ka bakka argutti darbe sun itti deebi'e ganama. Duraanuu shakkaa godhe. Waan kana dhiisuu feeta darbitee yaa Rabbi narraa dhiisi jette. Geeba harka ruuraa harka qabataa yaa Rabbi waan kana nurraa dhaabi jechuun akka nama Rabbiin taphatuuti yaa. Amma sii galee yoo tawbate Rabbiin tawbaa irraa qeebala. Kanummaan dhugu kun sakkaaraamiin kun sakkaaraamiin kun yoo gama Rabbii tawbate Rabbiin sakkaaraamii kanaa ni araarama. Amma sii galaa? Fa'in caada raabi'a takka dhuge lama dhuge sadii dhuge afur yoo itti deebi'e kaana haqqan cala Allah Rabbi irratti haqa an yusqiyahu min xiinatil khabaal guyyaa qiyaamaa maamama ibiddi jahannam hoggaa nama gube qaama ciramee yaa'u san dhiigaa fi Rabbiin san isa obaasu malee hin dhiisu jazaan isaa jedhe. Nin dhuga jettee yoo akkana gad jette fuulli foon fuularraa si bu'u hammeenya waan sanii. Rabbi san isa obaasuu taa'a jedhe. Waan hedduu fokkataati. Maamama madarraa madaa hizaabarra hammaattirraa waan irraa yaa'u hangam takka hammaata nama biratti nama dila jahannam san irraa hayaa'u yoo kana Rabbi isa obaasa jedhan. Waman saqaahu sagiiran namni daa'ima obaase waan san laa ya'rifu halaalahu min haraamihi Daa'ima wanni kun halaalii fi haraamii hin beeyne waan san obaase haqqun ala Allah Rabbi irratti haqa abadan waan hafiinsa hin qabne Rabbiin maamama warra jahannam san isa obaasa jedhe daa'ima humaan beeyne sijaaraa xuuchisiifte yoo khamrii qammasiifte mucaan humaan beeku waan kanarraa Abadan galanni kee Rabbiin waan warri jahannam hoggaa gubame maamama irraa deemu san Rabbi isa obaasu malee hin taane jedhe. Daa'ima waan hin fakkaanne ittiin kennan. Daa'imni hojii namaa laala. Hoggaa ati sijaaraa xuuxxee darbite nafasa fuudhee xuuxa inninis duuba. Waan abbaan isaa dalage dalaguu qaba mucaan kun borus abba dhaaluu deema. Kana waa kanaame sijaaraa ati irraa xuuxxee darbite inni fuudhee xuuxa. Fiidee harkaa fuuta. Aboonis gittee harkaa fuuta. Kitaabni kanaa dalaguu beeku ofii xuuxaa mucaa harkaa fuudhuun eenyu gowwoomsuu barbaada mucaan aqlii qabaa barku. Daa'ima si fakkaata malee kun aqlii qabaa bara. Yoggaa ati waa hadheessitu yoo inni fuudhe reebdee harkaa fuuta. Dhiisi dhiisi abbaa jettaan. Sa abbaan kiyya histiin hangana geesse maali? Ufii nyaata an akkamiin na dhoorka jechuudha. Maali abbaan akkanaa ajaa'ibaa mucaan. Ufii xuuxaa an akkamiin na dhoorka? Maali abbaan akkanaa? Maali abbaan bakiilli kanaa ka ilmoo dhoorkatu ja'a malee hamtuu na dhoorkitetti silaa hamtuu taate sii dhiisaa beeka. Ati hoggaa waan takka waan ufii ittiin hojjannetti nama ajajja. Faallaa sanii namni ati itti ajajjelleen hin hojjatu jaantu. Hin hojjatu. Keessa kanaan wal arga namni hin hojjatu namtichi tun. Waan. Namni haa itti hojjatuu feete ufii hojjatuu qabda ture. Hasan al-Basriin khuxbaa godhan biyya Iraaqitti. Sheekha beekamaa sahaabaa fakkaatan dura. Taabiciin kun. Gabroonni iyyannaa itti fidatan gaaf tokko. Namni khuxbaa kee dhagayaa sheekha waan ati jette ummanni ni dhagayaa. Akka ummanni nu bilisoomsu cinqamne walabummaa barbaanna ummatatti nuu himii jedhaniin. Sheekhatti iyyannaa fidanii beeka. Ni ture sheeyni. Xiqqoo bubbulanii turanii guyyaa tokko khuxbaa godhan. Waa'ee gabra bilisoomsurraa. Namni hulaa masgiida irra gayyaa'ee hundi gabra qabu bilisoomsa. Ummanni maal jedhaniin gabroonni isaa sheekha keenya waan hanganatti kana isinii qeebalame kana maaliif nurraa turtanii jedhaniin. Bar wanni tureef yeroo isin natti himtan san an waan gabraan bilisoomsu hin qabu maallaqa wali coradhee wali coradheetiin gabra tokko bitee bilisoomsee san booda hime tanaaf qalbii ummatatti gortee jedhan. Waan ati himtu waan ati barsiiftutti namni haa dalaguu yoo feete ufii duratti dalaguu qabda. Waan ufii ittiin hojjenne nama barsiisuun lifaatuma malee waan ati afaaniin barsiifte hujiin tee yoo diide hujiin ni diide afaaniin ni barsiifte hujiin ni diide sumaatu ufi jira jedhanii. Kuni barbaachisaa mee? Jaarsa tokko biyya teenya gammoojjii gaditti Nama tokko islaameyse. Namni islaameysan garaa nama nyaataa beeka. Islaameysee maqallee baasee fi wajji jiraatan. Yoggaa masgiida azaanan deemi ja'an. Azaananii deemi ja'an. Ufii taa'ee qama ammoo. Bar dubbii fitinaati sheek. Ufii ciqilfatee lulluuqata. Oluu hin jiru bar ciqileerraa. Azaananii deemi ja'an isaan. Guyyaa tokko mucaan akkanuma laalee namtichi kun salaatumaa'uu dhiise. Hogga salaata dhiise jaartiin isaa lolte. In salaatu hin amanne namtichi kun ni sobaan islaamoyne an wajjin taa'u jettee fi. Ni galchan ni fidan maali rakkoon? Rakkoon hin salaatu namtichi hin islaamoyne. Aboo akkamii ati? Ani waa salaanni nan dhibne namtichi na islaameyse kunuu ka ufii masgida hin deemne anaan deemi ja'a an kanumaan na dhibee jee bara. Mee kam goota mu'allafa? Dubbii jabaa beeki dubbiin kun. Biyya baddaa qorichaa jedhanii nama islaameysan namticha. Salaata shanan barsiisan. Ka subiitis wajji barsiisan. Subii masgidatti fiiga inni qabbana keessa biyyi ni qabbanooyti. Ni fiiga ganamuu. Guyyaa tokko sheekha nama biroo immoo ka manaan baanee arga. Ka cufateetuma taa'u ka islaamaa ka dur islaamaa kun islaama hulaan bananne arga. Inni numa fiiga ganamuu galgaluu ni fiiga. Guyyaa tokko sheekha deebi'ee sheekha isa islaamessetti sheekh Islaaman salaanne san na godhaa jee. Islaamiin lama jechuu fahamee jira. Kan salaanne kunis islaamu eega ta'e anillee kophaa deemuun daaraa ta'e sheekha islaaman salaanne san na godhaa jee. Eenyu akkana dalagee waan kana hunda? Hujii teenya hujii afaanii fi hujii wal faalleessite nama biroo irratti illee rakkoo taate. Nama biroo irratti illee rakkoo taate. Ufii sijaaraa xuuxaa mucaa keetiin hin tuqin jecha, ufii waa afaan kaayataa mucaan hin tuqin jecha, ufii waa dhugaa ijoolleen hin tuqin jecha, ufii dhiichisa ijoolleen hin dhiichisin jecha. Eessa jira kitaabni kanaa duniyaa gubbaa? Mucaan ilmoon waanuma ati hojjattu kana sirraa dhaalte. Akkas jedhaniin. Namni ijoollee xixiqqoo hariira uwwise, dahaba uwwise, isaa itti gaafatamaa beeka. Ijoolleen itti hin gaafatamu. Daa'iman kun daa'imni nama dhiira irratti Rabbiin dahaba haraam godhee beeki islaama irratti. Bifuma fedheenuu bifa itti dhuguutiin, bifa irra taa'utiin, bifa akka hamarti kaatuutiin, bifa saa'atiin, bifa sansalata mormaatiin, bifa bifuma tokkoonuu waan dubartiin ta'in dhiira irratti haraam godhe dahabaa beeku. Hedduu naggaadeen teenya takka takka ta dachiin garaan galte asitti dahaba kaayattee ta deemtuun beekaa beeki dur naggaadee baddaa nagaafadhu warra loon naggaduu fi maarroo naggadu daa'ima irraan kaasee beeka ani wama beekuun hima malee kijiban himuu beeke miskiina wallahi asit dahaba kaayattee yaati. Galgala immoo hogga nu bira dhufe baasee kiisha kaayata. Bakka nan jiru hogga dhufe baasee kiisha kaayata. Hoggaa jara sanii wajji jara san. Jara sanii wajji hogga walitti dhufu ni kaayata. Miskiina wallahi. Akka taphatu namtichi kiyya kun tapha jira. Anallee jaalachiisee jara sanillee jaalachiisee jidduu sana jiraachuu barbaada. Kun of gowwoomsuu jedhaniin. Dahaba wahuma takkaanuu ittiin fayyadamu gurguruu yoo ta'e malee naggaduu dandeenya. Dahaba naggaduu dandeessa. Dhiirti dahaba naggaduu dandeessi itti fayyadachuu hin dandeessu immoo. Dubartiin ammoo rabbi haa razdaqu qeensarraa ilaa rifeensallee yoo uffatte namni isii dhoorgu hin jiru. Amma sii galee akkas jedhaniin wal hadaru kullal hadar jee Ibnu Qayyim qaceellotti uf eegaa. Joollee waan aqlii isii jirjiiru joolletti akka hin kennine. Nama joollee daa'ima adaba hin qabne wajji joolleen teessan akka hin deemne. Ibnu Qayyimii jaabar daa'ima akkaa gara hin qabne wajji joolleen teessan akka hin deemne. Qaceellotti tiisaa. Afaan isaa balleeysa, hujii isaa balleeysa. Arraba barsiisa. Waan fokkattuu barsiisa. Dayyuusa ta'a. Famaa afsada al-abnaa'a misla tagaffuli al-aabaa'i. Wanni ijoollee balleeyse haadha fi abbaan ijoollee irraa dagatu. Dagatanii dhiisa. Abbaan hoggaa ijoolleen cinqite qarshii itti kennee deemaa maarroo bitadhaa jaa hanguma afaan kaayatan san natti booreessiti jee deemaa gabbaa taphadhaa jaa yoo fedhe qarshii itti kennee deemaa maarroo bitadhaa jaa ijoolleen fuutee bakka filima laalanii itti gaafa duru san maallaqa abbaan kenne yoo ha'u TV banaaf jaa ee miskiina wallaahi ee miskiina maal gootaa hortaa'u ati namni akka keetii kun horuu hin qabu bara. Mal gotaa ijoollee israaf ta'uu hortee maa azzabdaa'u dhaluu hin qabdu ati. Mana san keessaa TV banaaf jedhanii geema isaan fedhan bananii ijoollee mana sanii naqan. Gaggabdee achiin hirriiba kutti duuba. Namni abbaa kanaa ijoon hin jiru. Maashaa Allah. Maali kun hundi maslahaa eenyuti? Maslahaa namticha taa'ee afaan kaayatuu saniidha. Masii gala amma. Dubbii laafaa siin dubbiin an siin jiru kana manaa mallee sitti hin fakkaatin. Deemaa taphadhaa. Deemaa TV banaaf. Deem TV banadhu. Yoo waa mobaayiluma ofii kana geemarra kaayee itti kennan. Kasaa. Mucumta haarrumaa usuu barbaade inni xiqqisho. Ee miskiina wallah. Ee miskiina wallah. Yaa obboleeyso yaa obboleeyso namni akkanaa silaa horuu hin qabu ture maal godhan gaa namni nama gaafatu hin jiru malee dhaluu hin qabu namtichi kun. Itti gaafatamaa hin beekne amma dura. Hangam takka geemni kun rakkoo uumee hin beeku inni mucumti irraa callisuu qofa laale. Maal rakkoon itti uumamte hin beeku. Ijoollee akkanaan godhinaa. Ijoollee irraa hin dagatinaa. Qaanqee huccuu keessa buuten tuffatanii beeku. Qaanqee ibiddaa qax jettee yoo huccuu keessa buute tuffatuun gaarii mii beeku. Wanni ati amma daa'ima irra dalagaa jirtu kun waan akkasiiti. Qaanqee si fakkaata laakiin huccuu keessa firaasha keessa buutee jirti. Ibidda ta'uun si hafiinsa hin qabu jechuudha. Ibidda ta'uun si hafiinsa hin qabu. Ijoolleen xiqqoo jettanii akkas hin godhinaa. Ja'a Ibnu Qayyim akkana jedhu. Ammas ijoollee bifa xilaatatti illee laalanii hudhanii akka hafuura mana hafuura irra taa'anii akka ijoolleen gamaa gaman sossoolellee godhullee barbaachisaa. Amasii galee bakka hamturraa ni eeyna bakka nagayaa ijoolleen akka daa'imummaa ufitti fayyadatuu akka dandeessu taasifu. Hedduu guddisa keessatti dogoggoree namni ijoollee fashala irratti guddisullee ni jira. Waa hunda irraa agabsee irratti haraam godhee ijoollee waanuma doobbaa takka taatee guddate. Kunis barbaachisaa miti. Miizaana eeynee deemna duba. Haqa Rabbiitis eeynee, haqa namaatis eeynee, waan dirqama Rabbii ijoollee barsiisaa, hamturraa dhoomna, dhoorkaa deemna duba. Akkas jedhaniin. Waan akka hariiraa, waan akka dahabaa akkuma reefu isiniin jee. Ijoolleen daa'imni dirqamallee qabaatuu haa baatu. Dahabaa fi waan fedhetti illee ijoolleen dirqama hin qabdu. Ammoo abbaan guddisuudhaaf jecha guddisa ilmaanitii jecha waan kana daa'ima irraa eeguu qabaa jechuudha. Asirra dhaabdan har'a kalee hedduu isinit dheerate har'a asumatti isinii dhaaba insha Allah. Jazakumullahu khair. Subhanaka Allahumma wa bihamdik. أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. عملت سوءا وظلمت نفسي فاغفر لي فإنه لا.